Bismillaahi Irrahmaani Irraahiim Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatu Obboleeyyan keenya, Suuratu Yuusuf mu'jizaan isii hedduudha. Duuba Nabi Yuusuf yeroo duraatiif jechuudha gizee manaama arke. Akkuma beekamu, Yaa abati innii ra'eytu ahada ashara kawkaban washamsa walqamara ra'eytuhum lii saajidiin je'eeti abbaa isaatiif waan manaamatti arke hime jechuudha. Yaa abbaa kiyya je'een jechuudha. Urjiin 11, aduudhaa fi baatiin gizee naaf sujudduun arkee je'een jechuudha. Duuba ammaan tana asirratti waan isin ajaa'ibu, obboleeyyan keenya, ahada ashara jechi ja'amu yookaa kalimaan ja'amu kalimaa 11 jechuudha. Urjiin kudha takkeen isaaf sujuddees jechuudha, urjii 11. Amma ahada ashara kana harfi harfiidhaan haa laallu. Aliif, haa, daal, ciin, shiin, raa, jaha jechuudha. Kaaf, waw, kaaf, ba, aliif, xaqlaallaa harfii 11 jechuudha. Mee laalaa obboleeyyan keenya, Rabbiin subhaanahu wa ta'aala quxurii 11n kana jechuudha, urjii 11n kanaa fi jecha yookaa kaliimaa ahada ashara kawkaban ja'u baalaansii godheeti Rabbiin Qur'aana kana buuse jechuudha. Akkuma kanaan dura dubbannee dabarsineetti, obboleeyyan keenya, Rabbiin subhaanahu wa ta'aala kaalkuleeshinaa fi hisaaba mataa isaa if danda'eenii Qur'aana kana Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam, habiiba keenya, jaalallee keenya, sayyida keenya gubbarratti buusee, warra Qur'aana xinxalu Rabbiin nu haa godhu. Walhamdulillaahi rabbil.